نجيني خيسن بدادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلا ينكي يا خيسلاما خد دنيا رجرتن هندينو وبلا ينكي يا خن كريستيانا في واقع فتاة سلاما نخي يخوني رابوك لا فجرتن توندا خيسنو سنا ركب نجيني خيسن بدادا أكمل جرتن فودا في هيروم نشانه في جونتا إدوتي برات صد دمان دبريف أو خطيتورة إفبهو ساتين أورومون بيجي خيسة جرت بريكينج نيوز نوار كجرو دلانسو مفيدا في هبنو غاتا ياركچودان شانه هات اويته بللي سوداف كوتته بودان هيريرا غرغرا مغالاو تا اوروميا كان غوتو خيست غغيسا ولن ومن اورومودا شانين دغمان دينا غراچ اورومودا تكتاتي ادم سيتو قبسو اورومودا كتورته غتو غوتوتا اورومودا كتاتي غتو جيغنوتا اورومودا كتاتي غتو بيكتوتا اورومودا كتاتي تنافق أمتى وياني دافو جتشاتور تكتاتي ومن خيني إبرا إبت بغاو بطني والربي خيسا جرتن والربي على جرتن خدبين نتسات لا ترهون دي سني غلان تورين الرمو إفاي سني باتي دررت شانين إرغمتو جون تادا وياني دا تاتي براتو دنگوتو فقبصوتي نيك أنچرسات أكتورت غوتو تخيني غتا أكتورت أرسا إلمان أوروموتين نفقا فرچا كتورت دولار فرچا كتورت تقبسو أوروموتين ديمن أنچا قبسو أورومودا كتات ومني أورومودا عربية خيست غوتو توبتني دلن سورة مفيرة آريدان كأني بيا غوتو خيست مغالو تغرغرا خيست ريرا غرغرا غغيسا ولنجتو ومني أورومودا عربية خيست مقاشن يجو دغيفچو تاسوما كم بربانه حجيدان غرسيسني جراني يجو دغوما دندايتين اوروموتي في غوني اممان اورومودا غوتومان اورومون قبط تنيابا فدي جلتي سي چبسيتوميتي ارغمتون شنين امو مقا اورومودا تارغا غودته قبسو اورومودا غرغروچودان بوسونا خيست قف اوسونتين إدو غرغرات غرمات رونا فادان علابا أوروموت خنا غرمات رونا بيتن غافا بيالات ينينو تيسيسات لاتو علابا دان دلدلو دان إلمان أوروموت غرسي سودان قبصوت خجرن فكاتني قبصون أورومو كندو مني غدو دان أكا أورومو واتو على ناجر يتي أبدتي تيسو تاسي سودان جون تادا وجه هريرون يسين أمته فودا هيروم نسي خبران إيرا خنا نقطة ترى إفا به أران تنمو مورا شنه خيست شنه بكلامك قدام تجرتيجو شنه عن أورومو فين كبساي ماله أبداً ناب أورومو ناتي وجين نابده دينان كله خفيسوف كبسايف دينان كله أجيسوف وبليان كي ينجينا تجيس إساني وجين كابسون نتيجون ونجرتو يجودان إفيف ولد دخاسا إفيف والغتا خان دغاف دابته في خان شراف دابته غري لما تدباني جراني يجو حواسني بيالان لين غريسان لين بكلمه تدبي جرام غريسا اوروم مافقوقا موفي غريسا شنه دافدابته تدبي جرا غريسا اوروم مافقوقا مو اسياتشي دبي شنه دانو تجليانو اسياتشي شنن بختي تاتي جرتي أسيأتش شنين نجسومتي جرتي أسيأتش شنين وان بلفم تتاتي جرتي أسيأتش شنين نياب أوروموت يوجد أبتي جرتي أسيأتش شنين ونينين ديگرو فنجرتو يتي غريسا لين غريسا جونتا تيفي غريسا يادا جلن ديم تكايس غريسا حدود دي أورومو قبوت حدود دي أورومو قبوت أجتي أدباني جراني يتو موروما هندتو بكلمة تدبون رفتي جرتي يتو تون انجفنو Ugatu ifa bere me oromumma dhabbadha yaada akkuma fadheenu herraguma fadheenu maluma fadheenu wahuma fadheenu nu jibbu ni dandeessan badhaadhina jibbu ni dandeessan mootummaa jirtu jibbu ni dandeessan wayyaanee jaalachuu dandeessan ammoo abadan akkamin namni nama obboleessa kee gataa ture jeesaa ture qabsootee dhidhimsaa ture سيد أبام سيساتوري سبخ يوم ساتوري أباتا خيد أبام سيساتوري هيو خيد أبام سيساتوري
lafatee saamaa ture isaa wajjin jaalala uumtee firooma uumtee wajjiniin qabsoo godhee deema jettee gizee deemtu a'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim yeroon ja'an tana jechuudha. a'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim fayyaan qabu jarri kun edaa jarri maqaa Oromoo himata malee Oromummaan keessa jirtu badhaadhina jibbuu mirga qabda. hay Dr. Abiy jibbuu mirga qabda. hoggantoota paartii badhaadhinaa jibbuu mirga qabda. saba akkamii jibbita? Oromummaa akkamii jibbita? diina Oromootii wajji akkamii dhaabbatta? diina Oromootii wajji abadan dhaabbachuun a'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim jaanii tan shayxaana firraatti naaranii jechuudha. arra dhugaan ifa baatee jirti jechuudha. arra dhugaan mul'attee jirti. jarri nyaaphaa, jarri diinaa, jarri adawwiidhaa tanaaf qabsoodhaan naggadanii jarri daldaltoota gaafa isaan Ugandatti qabeenya isaan qaban saaxilaa turre. gaafa isaan qabsaa'ota Eertiratti waan isaan godhan saaxilaa turre. gaafa isaan qabsaa'ota waboodhaa kan biyya keessa ol seenu hunda wayyaanee qabachiisaa turan. himaatuman turre. akkatti obbo Taayyee Dandaannaa qabsiisaa turan qabatamaan obbo Taayyeen himaan turre. shira godhamaa turre hunda Oromoon irra geesse himaan turre. akkatti qabsoo keessaa hayyoota dhiibaa turan himaan turre. beekan shanee biratti hin barakatu maaliif quuqama sabaa qaba. hadooddii Oromummaa qaba. hadooddii ummata isaa qaba. xiiqiidha qaba. hija qaba. saba kanaan wayitti jijjiira. saba kanaan jiruu jijjiiraaf saba kanaan if dura ceesisa. saba kanaan bilisoomsee harabaafachiisa jee qabsaawa namni. yoo nu jibbitan yoo paartii badhaadhinaa jibbitan yoo Dr. Abiy jibbitan yoo wahuma fadhe waan biyya keessa jiru jibbitan abadanuma wayyaanee jaalachuu hin dandeessu jechuudha. an Oromoodha ifiin jecha. an Oromoodha maqaa Oromoo himacha aluulaa cinaa dhaabbattee lafarra naa bororu tasuma hin dandeessu jechuudha. atuutuu Oromoo miti. maqaa Oromoo himacha Geetaachoo Asaffaatii wajjin Geetaachoo Raddaatii wajjin dhaabbachuu tasuma hin dandeessu jechuudha. warra obboleeyyan keetirratti cidhaan isaan irratti bishaan rarraasaa bee. warra dubartoota kee gudeedaa bee. warra haadholee kee gudeedaa bee. warra lafatee saamaa bee. warra ummata kee gidiraa garsiisee ajjeesaa bee. warra diinaa wajji dhaabbatee si basaasaa bee si dhabamsiisaa bee akkamiin wajji dhaabbatta ifa taatee qaama. maaltu hafeese jechi? maaltu hafeese jechi? bakka garree shanee dhabamsiisuudhaan ala seenaa shaneedhaa seenaa juuntaa godhuudhaan ala awwaalcha shaneedhaa awwaalcha juuntaa godhuudhaan ala deemsa shaneedhaa deemsa azaabaa gaggeessuudhaan ala akkuma juuntaa haxooynutti isii haxaa'uudhaan ala maaltu nu hafe? wanni hafe hin jirtu jechuudha. tanaaf dhiiraa dubartiin qeerroo fi qarreen abbootiin haadholeen ilmi namaa hundi gadi ba'ee ajab je'ee shayxaana irraa naaratee shanee dhabamsiisuu irratti hiriira bahaa jiru manni fadhiidhaan qabatamaan waan arku jiruuf jecha. waan shaneen taate diinummaa waan arku jiruuf jecha. nuti maa durbeena garree keessaa dachaanee bar. Keeniyaa dhaynee bar Keeniyaa irraa Eertiraa dhaynee jirra. Eertiraa dhaynee dinnichaa nu qochisiisanii jirani. Eertiraa dhaynee qoraan nu guursisanii jirani. bombii darbaajanii Jabuutii nu fidanii qabsoo isaan itti jiran bar karaa kana hundarra gizee deemnu. takka koofiyyaa garagalchaa kaayyadha. takka jaakeeta garagalchaa kaayyadha jecha wayyaaneen nu gartee isii fi wayyaaneen wajji dalaguutti akka jiran achirra mirkaneeffannee bar. ajab jennee jalaa gallee bar. edaatun diina Oromootiin dhabamuu qabdi hanga isiin lubbuun jirtutti hanga warri kun lubbuun jirutti inuma Oromoon if dura tarkaanfachuu dandeessu hanga isii tana dhabamsiisnu jenne. afaan Oromoo dubbate hundi Oromoo sitti hin fakkaatin jennee sitti maal turre? kasiifin qabsaawa jee hundi qabsootii jennaa jira jettee hin amanin jennee sitti maal turre? alaabaa qabatee deemu hundi nu qabsaawaadha jettee jala gororora yaasin jennee sitti maal turre? arra aluulaa alaabaa ta'e qabatee deemu jira kay wajji cayre sitti maal turre nuti? si barsiisachaan turre? baga gaafas nu shakkitan baga gaafas nu namanin baga gaafas jibbaa seetan arrammoo maal seetarre? arran edaanuu himaa turtanii aboor qaanyii teenya akkas jechuun jirtanii mi baga dhugaa gartan gaa asi amma jalaas deebi'uun asi ammatti ejjennoo irraa fudhachuun
asi dhabamsiisuudhaaf kutachuun asi seenaa maayii godhuun tanarratti hadheeffattee ka'uu qabdaa jechuudha. Dhugaadha. Mooraasii keessatti har'aan tana walajjeessaa jirti. Garee namatti adda baatee garee juntaa jalanii aana jettuu fi hiyyaanu jettutti walit dhukaasaa jirti. Walirraa dhukkee kaasaa jirti. Haqa Oromoon lallabate. Dhiiga qabsaawotaan lallabate. Haqa ummataatuun lallabate. Warra qabsoo bahee hafe ka dhiiga lubbuu isaanii saniin lallabate. Qeerroo madooytee teessuutuun lallabate. Haqa qabnaa jechuudha. Dhuga qabnaa jechuudha. Tanaaf milkaa'uun hin jiru. Ammoo sabni keenya dammaqee jalaas deebi'uu qaba. Baree waan isin taate jalaas deebi'aa jira. Ummanni keenya baga rabbii isin gammachiise isin hin jenna. Baga dhugaa jirtu isin hubachiise. Baga haqa jiru isin garsiise. Baga waan shaneen taatan osoo lubbuun jirtanii gartan. Jarri kun diina gurraacha, diina dhabamuu qabu jennee dila akkasin lallabnu jibbaadhaa miti. Waan isaan dhaabbataniif maqaa garreef. Waan isaan deemaniif maqaa hubanneef. Kaayoo isaanii maqaa garreef. Ejji halaalatti waan agarree tamutaan firraa guuranii itti bara Oromoon. Halaalatti agarree bara. Wajji qabsooynee garree. Wajji lollee garree. Kaayoo isaan deemaniif laallee garree. Imala isaanii laallee garree. Hariiroo isaan diinaa wajji wayyaanee wajji gaafas qabanuu laalee garree. Gaafa qeeroon akkasi qabsooytee nu dirmadhaa jettee Shaashamannee keessatti qawwee dura dhaabbattee rasa daankii dura dhaabbattee loltu. Fireemaa Shawgidee Mugaabeen nugustichi biyyaa Siiriyaa ta'a seenneen lollu hin jenne wayyaaneen dhoynuu jechuudha bar siif hin galtu. Akkamiin wayyaanee dhoynaa warra wayyaaneedhaan lolutu sirrii miti. No biyyaa Siiriyaa ta'a malee nuti seenneen lollu gisee jawwar wayyaaneen dhoynuu jechuusaati. Dila wayyaaneen aangoorra turte seenanii takkaa seenaa keessatti wayyaanee dhawanii beekanii. Tasuma dhawanii beekan. Qabsaa'ota Oromoo ka hidhamu. Ka wayyaaneen dhawamu malee adda bilisummaa Oromoo ta wayyaaneen dhoytu takkaa gartanii hin garre. Kaayoon maali? Qabsaawaa ukkaamsu. Hadheeffataa ummata laalatu dhabamsiisu. Hayyuu saba dammeessu dhidhimsu. Qabsoo jira je'ee sabni ka abdatee aluma eegu taasisu. Akka sabni ka'een qabsooyne godhuudha. Tanaaf nuti taphachaa turan. Nuti irratti dammeeynee ummata keenya dammeessuu irratti aarsaa kafalaa turre jechuudha. Amma immoo uummanni fi farda. Guyyaan ga'ee ibsaatilte. Fuudhaa heeruma isaanii kabara meeqa ture arraan tana ifa if baaste. Isi tanaaf egaa uummanni keenya arraan tana ilil je'ee hanga maayyiitti guuynee dhabamsiisna malee ona keenya keessa, lafa keenya keessa, ganda keenya keessa, qe'ee keenya keessa namnummaan adda bilisummaa Oromoo shanee himatu. Tokko tarkaanfatee bobba'ee keessa deemuu dhiisi oolee buluun qabu. Bakka harkatti dhidhimsu qabna. Bakka harkatti dhabamsiisu qabna jee ummanni hadheeffatee ka hiriira ba'aa jiru tanaaf. Haala hiriira ummanni irra deemaa jiru siifin irra kaayaa jechuudha. Yoo sii galte hadheeffannaa irraan tana biyya keessa jirtu. Guututti yoo garte ni ajaa'ibdaa jechuudha. Ummanni keenya dhugumaan hadheeffatee mararfatee balaaleeffannaa shaneedha jira jechuudha. Maaliif dhugaa harkee gaa? Haqa harkee. Waan shaneen taatu hubate. Ni mirkaneeffate. Himanaa miti jechuutu harkaadha. Edaa jarri dhugumaan diina. Nuti ni beeyna. Ummanni nu baree jechuudha. Ummanni keenya nu baruu isaatiif gammannee akka gaariitti ummata keenya qabannee gaarri nuti diina hin jirtu jechuudha. Dhageeffadhu kunoo. Akkuma kanaan dura dhageeffadhu. Waan ummanni jechuu jiru. Kanaan duras dhaadannoodhaa fi wantoota adda addaa kaasaa ture amma immoo fedha keenyaan uummata keenya wajjin kaanee ABO shanee kan jedhamu balleessuudhaan qaama nageenyaa aanaa Hawaa Galaanii fi qaama biyya tasgabbeessuudhaaf addana keessatti hiriire kanaa waliin balleessuudhaaf asitti walitti qabama. Saawwa namaa dirii waan wal saamaa ture. Namoota dafqaan bulaa hundumaa saamaa ture, nama ajjeesaa ture, harmootii ajjeesaa ture. Kanaaf isa balaleeffachuu abbaani. Qaamolee hojjetaa mootummaatii, naggaadeedhaa, daldalaa hundumaatii, waxaatiidhaa, jaarsoliidhaa. Hundumtuu deemsa shanii barbadeessuu irratti hundumtuu kunoo bahee jira. Shanii irratti bobbaaneeti kan nuti amma aanaa Hawaa Galan keessatti baanee jirru kun. Shaneen waan baay'ee hojjete. Nama ajjeeseera, nama qaleera, uummata keenya baadiyyaa jiranii
saameera qabeenyaa isaanii baay'ee barbadeesseera. Humna qeerroon keenya qabu kana humna abbootiin keenya qaban kanaan tokko taane shanee irratti tarkaanfii fudhannee amma gara bosona naannoo keenya jiran keessa seenne shanee sakattaa jiru jechuudha. Har'a hojjettooti mootummaa jiru, qeerroof garreenis jiru, abbootiinis jiru, abbootiin amantaas jiru, abbootiin gadaas hundumti uummateeyyuu baay'eeti kan inni irratti hirmaataa jiru. Wantoota asitti argamneefi duula shanee abaa'oo harmootii keenya abbootii keenya lafarraa fixaa ture har'a immoo balaaleffannaa irratti uummanni kun fedha isaatiin jechaadha. Lammaffaa gabrummaan dhugaa isin abaa'us miti uummata Oromoof hin dhaabbanne sifa galuuti isin jala deemtota wayyaaneeti TPLFidha. Kanaan booda isin ofirratti gateetti isin baanu hin qabnu. Kanaaf duula jara kana qabsiisuun gara caakaatti namaadha. Abaa'oo shanee haadha hiyyeessaa meeqa sifa galuuti ijoollee harka qalleeyyaa horii bitan illee jalaa guuree sifa galuuti. Dubartii sifa galuuti abbaa manaa ta'e haadha manaa gudeedha. Oromoo jechuun jira har'a biyya keessa. Abaa'oo shaneedhaa jala deemtuu wayyaaneedhaa gateetii amma boodatti si baadhannu hin qabnu ummataa jechuun jira bara. Gateetii itti si baadhannu hin qabnu gantuudhaa jala deemtuu wayyaaneeti jala deemtuu shaneeti haayyoolee teenya gudeedde dubartoota keenya gudeedde qabeenya hiyyeessaa saamte mana haakima hiyyeessaa gubde ambulaansii hiyyeessaa gubde nageenya nu dhoorkite ergamtuu diinaa taatee maqaa Oromoo himattee nu keessa deemteetuma jiraachuun dandeessu ati diinaa ija wayyaanee laalluun si laalla malee ija biraa takkaan si laallu arra ummataa jechuun jiraani bara. Ummanni hubate jechuudha. Maasha Allah. Alhamdulillah ammallee. Alhamdulillah. Ummataan nu hubate jechuudha. Ummanni bare jechuudha. Goda kamit dheeysitaree amma booda. Goda kamit baata amma booda. Eessa baaqeetis seenta amma booda. Maal fiduu teessa amma booda. Bar ummanni duraan tasa qabsuma jiraa jarri kun jechuufi bobaa sii bana. Bar ummanni duraan meetti dhiisaa ummanni kun Oromumaa jechuufi bobaa sii bana. Amma immoo nama Oromoo afaan Oromoo dubbatu ka Oromoof hin qabsooyne ta'uu ummanni si harkaa jira bara. Ka afaan Oromoo dubbatu ka Oromoo ajjeesuu deemu ta'uu ummanni si harkaa jira bara. Ka afaan Oromoo dubbatu ka Oromoo dhabamsiisuu deemu ta'uu ummanni si harkaa jira bara. Ka ilma abbaa gadaa Dr. Abiy Ahmed masaraa baasee Dabratsiyoon fiduu barbaadu ta'uu si harkaa jira bara ummanni. Ka ilma abbaa gadaa masaraa baasee wayyaanee masara galchuu barbaadu ta'uu ummanni si baree jira bara. Gateeteetamis si baadhatti Oromoon. Bobaa kamsi banti Oromoon. Qeetam keessa si oofti Oromoon. Horii isaanii saama. Qabeenya isaanii saama. Mee dhuguma dubbachuuf. Adda bilisummaa Oromoo jeestu malee. Shanee Oromoo jeestu malee. Shanee wayyaanee jeestu takkaa dhageessanii. Baasaa Mustafaadhaa mee dhugaa dubbadha. Warra keenya akkana jaaga. Baasaa Mustafaadha wanni feete haa taatu jechuudha. Baasaa Mustafaadhaa mee dhugaa dubbadha. Rabbuma nama baasa. Shanuma Oromoo jeestu malee. Shanuma Oromoo boochistu malee. Shanuma Oromoo gudeeddu malee. Shanuma Oromoo cunqursiisuudhaaf tarkaanfattu malee. Shanuma Oromoo saamtu malee. Shanee amba biraatii fi waan biraa gootu takkaa baasaa Mustafaadhaa mee dhuguma dubbadhaati. Takkaa agartanii takkaa dhageessanii. Jiruu teessan hanga if bartanii irraa kaastanii ilaa ammaatti. Shanuma diina dhooyte takkaa agartanii. Garree jechuudha. Qabrii teenya irratti shaneen wayyaanee wajjin OPDO taatee haareetti masaraa seenti malee abadan ummata Oromoo miliyoona meeqa biyya keessa jiru. Ummata akkana nuu dammaqe. Ummata akkanatti if bare. Ummata diinummaa shanee bare. Amma booda yaaddoon teenya ta shanee dhumattee jechuudha. Nulleen qabsoo shaneedhaa dhabamsiisuu irratti hojjenna malee amma booda. Ummataan nu bare ummataaf irraa balleessaa jechuudha booda. Waan ummanni bare wayyaanee bare ummataatu diina kiyya jeetti ka'e. Lakki wayyaaneen firaa ka'eechu jiru shaneedhaa bare. Lakki wayyaaneen du'uun qabdu Geetachoo Raddaadhaa du'uun qabu Dabratsiyoon du'uun qabu Abbaa Isaayyee maanurraa du'a Siyyuum Masfii maanurraa du'a jee ka lafarra wajji bororo jirus shanumaami. Kalakki juuntaan dhabamuun qabdu jiraachuu qabdi juuntaan ammaas masarat deebi'u maali bu'aan shaneen juuntaan masarat deebi'u irraa arkattu Oromoon hin jenne beek.
maal shaneen yoo juntaan masarat deebe bu'aan isiin harkattu faayidaan addaa ta'e isiin harkattu maali maallaqa doolaara oromoo hayyuu dhabamsiisuudha beekaa oromoo gatuudha oromoo basaasuudha maqaa qabsootiin akka oromoon goonni si hundiin bara kanneef taasisuudha bu'aan addaa ta biraata isiin barbaaddu takka hin jirtu jechuudha diinagdeedha naggada bololo qabeenyaati sani ala maal barbaaddime namni oromummaan xiqqoo dhiiga isaa keessa jiru akkamiin wayyaaneen masaratta haa deebitu yaada akkamumatti በምን ይሳብ በየትኛው ስሌት ዱራኒስ ቀብሶ ኦሮሞት ይፈከይሳን ኩኒን ቱሪን በይሲሳይቹ አርከኒት ይወርጃል ገላሳ ደልቦባን ከጀላባን አርከኒት ሚቲ ከከይሳባን አሚን ጁንዲፋን አርከኒት ሚቲ ቦታዬ ደንዳፋን ከከይሳባን አገሬት ሚቲ ኑቲስ ከከይሳባን ዋሊሲን ታቲ ከራይሲን ደምቱ ዲኑማ ይሲን ቀብቱ በዲሲን ሰበረቶ ጀቱ ደንታ ኦሮሞቲፍ አከይሲን ጉቱት ይኖጀነ በአርከኒት ይበር አረ ኡመታን ኑ አርከላል ወኒ ኢሊል ጀኑፍ አፉረ ፍደነ ይበረሰች በር ወኒ መኑ ገመቺስ ኡመታ ዱጋኑ አርክ ኡመታቱ ሐቀኑ ትቀብሳዋቱ ረፈርክ ኡመታቱ ዋን ሀይፈነ ይሲ ተነረት ቀብሰው ኑ ፈርከቹ ዲኒ ተኮፋን ዲነ መቃኸቲን ቀብሳው በክ ከሲፈካቱ ከአፋን ከዱበቱ ከከኸቲ ታሰው ammo sifin qabsawa je sirra qabsawa internal ilamin is the dangerous enemy internal din khaysa dina bada ifra ballaysu qabdu dina alati waj wallolu dura dina khaysa taati dura ifra ballaysu qabdu yechu din khaysa khaynya mas kan targa oromo dawate dem kharra qabson indumne je garataf akami wayane na gorra butif qawe dawe galani ber hay isa jiran jarri kun sami olbammo gabbo ammo dachi olban dila kairona kasidum tu satura mas banin gargarin dila ummanni oromo kasidum man gargarin dila jollente nya kasita irrecharati murruk taatu sa mas banin gargarin baradi demi torba saturan malirra turan gafa jarri masaras be qawen dawam tutun gafa jarri masaradu jiru ndawamtu jachun logic gafa jarri masara jiru qawentu nin doytu wa ega jarri masara be ninjira jaani cacawuntun tamali radufte te esas bate ta dantarrarrate jechu ta oromo ma ango qabatirrarrate ta oromo ma injifatirrarrate wadi waradatu gaggaysu jiramiti warana shaneda amanta na khalita jiru kana gaggaysu jiru war tigreda yaw junta damiti khagagaysu jiru general wadi warade jani ni khagagaysu jiru isini satille jirar surasa asirra khayne akamin bamin hisabno herraga khamini hisabu ma khamini daba oromo to ko tigre no ganti herraga me herraga malin ya abole yenki me nana jaybinati herragu ma malin ban hisaban barbade da herraga isini tignu go ganti ما هرجة خمين وبدون ما ديراور إيش خبلمتي إيتمتي روري فمتي أبا وجامات شنقر فمتي متاجك أبتي جويا إجتي جولة برسيفتي منا برنوتا جارتي منا أخما جارتي جولة آيلين دم يفتي جبا إفكيسا إجتشا أول بافتشا جبا إجتشا أول بافتشا جويا ربين في ديف جويا ومني دم كيف جويا ومني في الشلة في رتي ها daro jette firra fongol gote mota siti wajin ango kacam godate opidon dira brit antani jo atti bilisuma oromo shanetun bako opidio fudachu finafaf qabsaw jirtimu sabo oromo bilisom suf qabsaw jirti jatuna kasira fakata warama opidon wayane firra darbite masarato hatte antuma saba garsiste wan amadi demi torba chunqurfama turtef ifa bafte guyane gacha ture haqaga isinin barsiifachaa ture haqaga humnaan jabeeffachaa ture haqaga guyyaadhaan eeggachaa ture haqaga kabalabaatumaan ture haqa'e ergamaatiisiin ture haqa'e isinillee maalillee waan hin fadhellee haa godhu ammoo guyyaa sabni kiyyanaa dammaqe
guyyaa ummanni kiyya harka wal naa qabate guyyaa dubartiin tiyyaa fi dargaggeessi kiyya wal naa fudhate guyyaa ummanni hadheeffatee qabsoof bee ummanni ummata kiyyaa dhabdadhaa tanaafin harka firraa darbee aangoo lat godhee fudhadhee jettiga sirriidhaa yennaan ree sirriidhaa dhiirtita guyyaa eeggattu sirriidhaa baga amaddi 27 jara jala turtanii shira jaraa bartanii sirriidhaa baga amaddi 27 gabroomtanii ummata Oromoo jaartanii sirriidhaa baga amaddi 27 mana barnootaa jaaraa turtanii sirriidhaa baga amaddi 27 ijoollee Oromoodhaa barsiifachaa turtanii sirriidhaa baga amaddi 27 jabaayif keessaa hamil sabaafadootti qabu haayilii qabu haayummaa qabu kunuunsaa if keessaa baastanii sirriidhaa baga guyyaan isinii geemmas diina firraa darbitanii saba keessa naammattanii aangoo Itoophiyaa guutuu if harka galchattanii abbaan biyyaa nuyi ummata sabaa sablammii hundaan ni aana jettanii sirriidhaa yennaan jechuunuti sirriidhaa warri kaanoo Ahmad 27 dablisummaa Oromoo shanee ta'ee diinaaf nu basaasaa ture dogoggoraa yennaan jechuudha warri Ahmad 27 qabsaa'ota keenya nyaachaa ture dogoggoraa warri Ahmad 27 qabsoo Oromoo jirreechaa naggadarra ture dogoggoraa warri Ahmad 27 hayyuu keenya dhabamsiisaa ture dogoggoraa warri alaabaa uffatee nu gowwoomsaa ture dogoggoraa warri alaabaa uffatee ammaas qabsoorra jira jee biyya alaarraa niiraa guuree singilmaamirraa maalirraa ummata keenya sosoba dogoggoraa amma ammaas shaneen wayyaanee hojii dhaabbana diinummaadha jennaan jechuudha amma dogoggora hin jennuun diinummaadha ta dogoggora jechaa turre sanuu sirrii miti diina turtanii diinaa isin tanaaf diinummaan keessan guyyaan keenyaan gabbaafattanii jennaan garaagarummaan jirtu tanaa jechuudha arra opiidiyoo biraa haare bakka opiidiyootiin fudhadhaan bar gizee takka gizeen kophaa kiyya taa'ee itti yaadu waan shanee kana yaw tafakkor gizeen godhu tafakkuruu ni beeytanii gizeen ajaa'ibsiisadhu sa isiintun barcumuma bakka opiidiyoo tanaa Tigree jala qabadhaaf qabsaa'u jirti moo maaliif qabsooyti maali hanqinnummaan isii tana boochisu tun maali wannummaan masaraadha ammaan tana wayyaaneen ba'uudhaaf isii tana aan jiraachuun danda'u amma booda jettee naqabaa nagadhiisaa isii godhu maalii jeen ajaa'ibsiisadhaa ture jechuudha kophaa taa'ee gizeen itti yaadu jechuudha jarri diinaa duraan himaa turre ummanni keenya amma bare qabsoon finiinte haqni ifa bee sabni nuu bare ummanni miliyoonni 70 ga'u ummanni Oromoodhaa kabiyya keessa jiru dhiiraa dhalaan hundi arraan tana shaneen diinaa dhibba baran jechuudha maaltu asaan dhabamsiisu waraanni adda bilisummaa Oromoo kan maqaa shaneetiin sosoollee garee lamatti adda ba'uun gaariidha maaliif kaantummaadhaaf dhugumaa bar fayyaaleessummaaf Oromummaaf hin qabsaa'u itti fakkaattee gaara keessa jiru har'aan tan amma jarri gizee wayyaanee wajjin tokkoomnee masaraa seenna ande haay nadhi gammadaa jara ajjeesee bar qabsaa'ota Oromoo jara ajjeesee bar mul'is gadaafaa jara ajjeesee bar eenyu ka isaan lafarran harkisin eenyu ka isaan hin tumin eenyu ka isaan hin dhabamsiisin hay warruma Oromoo kas godhaa ture wajji tokkoomnee wajjin lolla madaa isaanii na keessa jiraa bar rasaasa isaanii na keessa jiraa bar akkamin nuuf ijuuntaan takka taanee waliin lolla abadan watun immaan taatu jee garee lamatti adda baanii ifii waliin dhukaasu garee naqaasan ta'amma gara ummataatti gara mootummaadhaan as dabalamtee qabsoo sabaa tana ceesisuu irrattii fi injifannoo tana tursiisuu irratti hojjechuu qabdu jechuu qomni teenya balloodha ni fudhannaa jechuudha ni fudhanna warra haqaaf dhaabbatee jennaan fayyaalessa rabbii ka dhugumaan Oromoo fi qabsaa'aa jee manaa bee hangan qabu hanga murna deemu wajjin hundaa'ullaa inuu jechuun ni eegganna bakka tana fayyaalessi ni jira ka dhugumaan qabsoo Oromooti jee gaara seenee ni jira arrammoo saniif ifa baate arra saniif dirree baate diinummaan jara hangan takka hammaatti jechaadha biyya alaatti illee tanuma amma ijoolleen biyya alaatti bilbilaa jirtuu fi nuqunnamaa jirtu hundinuu aboota dur jettan hundi ifa baate aboota dur jettan hundi haqni mul'ate asii ala an maquma adda bilisummaa Oromoo shanee ja'uu dhageeffachuun barbaadu kajeena bilbilee jira jechuudha alla magantee yennaan jechuudha alla magantee baga rabbiin guyyaa kanaan si garsiisee osoon du'inii jennaan jechuudha warri ammallee qarxaasni shaneedhaa isin jiru warri ammallee qarxaasni shaneedhaa isin irra jiru irratti isin deebi'a warri ammallee qarxaasa shaneedhaa qabdan kasilaa islaamaa udu addu deemi salaati shayxaana firraanaari shaneen diina gurraacha jalaas deebi'a ka kristiyaana beeta kristiyaana dhageetii akkatti beektu sanitti amantii keetiin rabbii kee karadhu irraas deebi kasilaa waaqeffataa waaqa keetitti qarxaasa rabbiin irraa hayee kujeeti as deebi kara sabaa
kara injifannoo ummataatti kara bilisummaa sabaatti kara moohannaa sabaatti kara daandii badhaadhinaatti kara imala badhaadhinaatti as kootu mooraan ammaan tana ifa taatee jirti eenyutu eenyu amma ifa baatee jirti shaneen juuntaa ta'u juuntaan shanee ta'u si ifa baatee jirti as deebi irrinni jira mari'adhu qirii qabdaa homad waan balaaleeffachuu qabdu balaaleeffadhu mirga qabdaa barsan irratti tasuma immoo shanee wajjin dhaabba shanee ta'eetiin juuntaa wajjin dhaabbadhaa mirgan qabdu tasuma jechuudha tasuma ilmaan Oromoo tokkolleen ka'an dhugumatti lafee keessa dhiigni Oromoo na jira an dhugumattiin Oromummaa qaba jiru tasumaan sin jeebar kophaallee yoo rafte mana ama keessattuu juuntaa deeggaruu hin dandeessu osoo zaahir teessuu dhiisi ganda gumaa dhaquu hin dandeessu jechuudha ganda dhiigarraa barbaannutti hin galtu jechuudha dhiigni keenya akkam baanee barbaaddaa jechuudha gumaan teenya akkam deebine barbaaddaa jechuudha dhugaan teenya akkam deebine barbaaddaa jechuudha xiiqiin nuti qabnu hijaan nuti qabnu ta'u ummata keenya nurraa fixan san akkam deebine barbaaddaa jechuudha haqni keenya akkam gallee barbaaddaa jechuudha injifannoon teenya akkam gallee barbaaddaa jechuudha moohannaan nuti harkanne akkam turree barbaaddaa jechuudha moohamuu malee moohuun teenya tun sii liqimsamuu diddee jechuudha ati diinaree eeguus ati adawwiidha jechuudha guus wanni juuntaadhaa wajjin wal bira sifitu tasuma jirtu jechuudha qaanyii edaa wanni akkasitti Ameerikaa keessatti lafa ispaaltii akkasii walawwalamtu sanirra wajji bororaa turtaniif obbolummaa qabdanirraaye jaallummaa qabdanirraaye akeeka dhokotaa qabaachaa turtan sanirraaye edaa hariiroon teessan tasu amma soddomii ta'u manni beene tanuti beenu tanuti lallabaa turre san edaa saniitu akkasitti ispaaltii akkasitti dhiqamte sanirratti akrobaattii isin daleessisee isin bororsiisa edaa wanni akkasitti alulaa Salamoon jala guluf isin godhu bakkuma opiidiyoo tana deebinee fudhannaadha ajaa'ibaa edaa tanaaf edaa alaabaa Oromoodhaa wanni jara keessanii jaraa wajjin jettanii alaabaa sanii jecha nama meeqa ajjeesan isaan alaabaa san qabsiisanii nama meeqa hidhan isaan alaabaan san biyya tana keessatti arraaqbar alaabaan san bakka feete namni fadhee yoo deemeen qaamni nageenyaa qaamni poolisaa humni addaa hoggansi adda paartii badhaadhinaa tokko ka alaabaa kana maa uffatta namaan jiru jiru bar haadholee meeqa tafooxaa godhattee biyya keessatti alaabaa tanaan deemtu barummaa nagaa jennee bira kunnaami mana meeqa ka alaabaan tun irratti dibamtee agarree bira dabarraa bar namni arra alaabaa tana maaliif dibatta maa fooxaa tana uffatta jee uummata Oromoo gaafatu jiru bar mirgaga fadhiidha alaabaa san qabattanii arraan tana jaraa wajjin warra khalee alaabaa tana qabachuudha bar ummanni jaalala alaabaa tana qabuu fi bar girgiddarra dibata karaarra dibaawan arra isiillee najistan jechuudha isiillee gatii dhorkitan jechuudha dhiira meeqata alaabaa tanaaf lafee cabsite dhiiga saree gootan jechuudha gatii dhorkitan jechuudha arra isaanii wajji wal qabattanii gizee akkasi burraayxan ummanni Oromoo kabiyya keessa ummanni Oromoo kabiyya alaa sabaa sablammiin biyya keessa jirtu hundinuu isin bartee isin irratti hiriira hadheeffannaa hiriira maayyiidhaa hiriira dugugguu shaneedhaa hiriira dhabamsiisuu shaneedhaa hiriira haxaa'uu shaneedhaa juuntaadhaa wajjin ni goona jechuudhaan ummanni kana ka'ee xiiqiidhaan bahuun ta alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa rabbi dhugaan si biratti hin baddu ta nama jechisiistu jechuudha dhugaan rabbi biratti hin baddu kijibni ni tura malee hin waalu hanga feete sobduu dhugaan dirree ba'uun sii soban qabdu hanga feete fakkeessuun oolchitee si bulchiti malee si jiraachisuu hin dandeessu hanga feete dhokattee diina taatu guyya tokko diina ta'uun kee ifanuma ba'a warri baantuumtanii nafaqaa wayyaan irraa fudhachuuf maallaqa wayyaan irraa fudhachuuf saba gantanii Oromoo gantanii wayyaanee waccinaa dhaabbattan kara Oromoo as deebi'aa isiniin jennaa jechuudha warri saba Oromoo gantan warri ummata Oromoo gantan warri ummata Oromoo irra juuntaa filattan diinummaan tanaa olii nafne warri immoo dogoggora kana keessa seentan hawmaar kan qabne fayyaalessummaa yaa as deebi'aa isin jenna maaliif ummanni ija takkaan isin laala liphee isin godhu taa jechuudha ummataa jechuu jira bar nuu miti jechuu jira ummanni jechaa jira himachaa jira ummanni soban beeku ummanni dogoggoru dhageeffadhu waan ummanni jedhu xiqqoon irra sii kaaya
Yaa yoo gurratti dhageeffattu qabatte. Akan jiraan uummata keenya gocha. Dhageeffadhu. Kanaaf uummanni kun dargaggoon qeerroon abbaa biyyaa anuma ana caanaa walitti biyya kan biraa qabu jedhee gara shaakatti seenaa jira jechuudha. Doorsuma garaagaraa abbootii biraa jedhanii ijoollee durbaa shamarran qabaniidhaa turan. Qabanii gudeedhaa turan. Warroota amma dargaggeessa deemanii hatan balleessuudhaaf asitti anatti argama. Ani kan asitti argameef akkanuma tokko dirqama koo baachuun dhufe shanee balleessuun dhufe. Shanee wanti inni godhaa ture waan guddaadha. Tokkoffaa dubartii gudeeduudha. Lammaffaa intina ka dubartii gudeeduudha jedhu kunis ni kijiba. Gandasaatti harkee bara. Qeesaatti harkee. Jiraataadhaa bara. Ummata. Hawaasaa bara. Akkamitti shaneen ummataan adda baatee jirti jechuudha. Shaneen ummataan dhufuuf jaamtee jibbamtee jirti jechuudha. Araaramni hin jiru jechuudha shanee irratti. ስህተት የለም። ኦነግ ሸኔ የኢትዮጵያ ህዝቦች ጠቅላላ ጠላት እንደሆነ የገንጣይ ግሩፖች አጋር እንደሆነ የአገር በታኞች አላማን የሚያሳካ ነቀርሳ ነው። እንነቅለዋለን። አራረም እንጅሩ ሆነረት እርቅ የለም በዚህ ጉዳይ ላይ አራረም ይተወጣ አራረም እንጅሩ ሆነረት አራረም ተበሲ ፈካት ደገይፈድዋኑ መንጆ ከይሳ ከኛ ሲንጃር ወሪና ማሳሙዳ ያው ነማ ማድረሩራ በቃ በላልፈናን ከኛ ኩኖ ከይሳ ካውዳ ሸኔን ሀቱ ተውሴ ከይሳ ካውዳ ከይሱማ ቀበኛው መታፍ ዳበታተ ቀበኛ ከቡፍ ተፈያ ጉቡዳን ሳሙዳን ራከን ከዮ ጌሲ ከኛ ወልጉሬ ረኮኒ ዮንካቴ ተጃጅለ ሁንዱማ ከኑዳፍ ቆፒ ለጅረቻ ቶርቤ ከነ ጌሰ ዮጥናቴ buufata fayyaa sadii saamtee jirti. Yaa'u kanarraan keessumaa buufata fayyaa tokko tajaajila dhaabee jira. Gara fuulduraatti singootee waan jenneef murannoodhaan waajjiree eegumsa fayyaas hojjetaan jala jirus qaama hundumaatti hirmate murannoodhaan ka'ee jira amma yeroo ammaa kana. Akka ogummaatti akkuma waliigallee koreen ijaarame koree jiru keessaa koreen fayyaa tokko dha. Koreen fayyaa kana keessatti yaa'u namni kamiyyuu yeroo tajaajila opereeshinii hojjetu kana keessatti rakkoon irra gahaa taanaan tajaajila kamiyyuu kennuudhaafis isi barbaachisu hunduma isaa guunne qophoofnee kaane irra shanee dhabamsiisuu dandeenya karaa jiruuni of ijaaree gara fuulduraatti singootee waan jenneef murannoodha. Namni sabaafiin qabsaawa jiru namni ummataan bilisoomsa jiru mana wallaansa ummanni itti wallaanamu akkamiin guba. Haadholee Oromootu itti dahaa bara. Daa'imman Oromootu kittaanatti fudhata. Abbootii Oromootu itti wallaanamaa bara. Qeerroodhaatu itti wallaanama. Qarreedhaatu itti wallaanama. Ummata kee gudeeda keenyaatu itti wallaanamaa bara. Akkamiin infraastiraakchara mana haakimaa guba. Akkamiin namni sabaan bilisoomsa jiru mana barnootaa guba. Akkamiin herrega kamiin arra ifa baatee jirti jechuudha. Edaa diina Oromoon akkam barannee barbaadanii. Edaa diina Oromoon dhukkubaan akka dhumtuu barbaadanii. Edaa diina haati Oromoo dahuurratti akka duutuu barbaadanii. Edaa diina abbaan Oromoodhaa wallaansa akka dhabuu barbaadanii. Edaa diina daa'imni Oromoodhaa kittaan akkam fudhannee barbaadanii. Tanaaf tana godhanii jechuudha. Tanaaf egaa uummanni hadheeffatee kaniifi irratti qabsaawaa jiru. Tanaafuu adeemsi shaneedhaa guutuutti biyya teenya keessatti hidhabama. Shaneen amma booda Oromoo biratti bakka hin qabaattu, guutuu Oromiyaa keessatti bakka hin qabaattu, guutuu Itoophiyaa keessatti bakka hin qabaattu, ija wayyaaneedhaan laalluu laallaa deeggartoota shanee abbootii qabeenyaa kan ta'an namoota deeggartoota isaanii ta'an kan caasaa isaanii dhokataan gargaaran hundinuu warri as deebi'aa jiran as deebi'aa warri as hin deebiin ammoo duuti shaneedhaa isinis fudhattee akka deemne galaanni shaneedhaa isin fudhattee akka deemne miilanumaan isinii dhaamuu barbaannaa jechuudha. Akka ummataatti qabsoo nama shanee balleessuu irratti. Xannacha Oromoo irra dhufe if keessaa qolachuu qabnaa jechuudha. If keessaa balleessuudha qabna. If dhiisuu hin qabnu jechuudha. Ton sirriidhaan beekamuu qabdi. Muummichi ministeeraa keenya irraan tana Turkii jira. Akkami lafarra bororuuf qophooytanii warri boo'ichaa warri boo'ichaa akkami lafarra bororuuf qophooytanii nama rabbiin ol qabe abbaan fadhe gadi qabuu hin danda'u yaa saba koo. Rabbiitu ol qabe Abiy Ahmed rabbiitu ol qabe gadumaan qaba jettee tasuma hin dandeessu.
rabbiitu aangorra nama kaaya rabbiitu aangorra nama buusa taasuma ati nama buusuu hin dandeessu nama kaayuu hin dandeessu muumichi ministeeraa keenya simannaan irraan tana turkitti isaa godhame ajab nama goosisa jechuudha diinni gaasilaa'uu booyuun dhiistanii warri juuntaadhaa hojii jirtan daawwan jechuu ni dandeessanii warri juuntaadhaa hojii yaatan ispaaltii silaa'uu rigamtu sanirra bororuu booyuu ni dandeessanii qoma iftumtanii alaabaa teessanii fi taan walii qabattanii adabitanii aluulaa jala cahuu ni dandeessanii geetaachoo jala cahuu ni dandeessanii abbaa feete jala cahuu ni dandeessanii Itoophiyaan guutuun ammoo ilma keenyaan ni boonna muumicha keenyaan ni boonna biitti teenya yoomiyyuu ol guddattee jabaattee mul'attee lafa addunyaa irratti kabajaan isin malu harkattee akka jiraattu ni tabeena Ameerikaan isin biyyatti ergitan ni hun dubbisnu nuti warra biraa dubbisu muumichi keenya maa dubbisa sadarkaa qabaar muumichi keenya muumichi keenya nama warra akkanumatti harkattanii miti dambuloona kara deema seete namni fadhee dhufee isa harkattu በጣም ውድ እኮ ነው የኢትዮጵያ ጠቅላይ ሚኒስትር እኮ ነው አብያቸው በጣም ውድ ልጅ እኮ ነው እንዴ መንገደኛ ሁሉ መጥቶ የሚያገኘው ተልካሻ ሰው እኮ አይደለም እንዴ ውድ እኮ ነው እሱን ለማግኘት በጣም ውድ ነው ዋጋው ውድ ነው አቻ መሆን አለበት ከሱ ጋር ለመገናኘት ወልቂጣታው ቀብደ ኢሳውጅ ወለርኩፍ ከን ወደምቴ ጠያራ ቆርጤ አሜሪካ ዱፍቴ በካፌቴ ዱፍቴ አብይን አርከዳ ኖ ኑ ፍለቴ ወርሞታ ፍለቴ ኢልማኸኛ በር ማን ሲፈካት ጥቁሌ ጊዜ ከንት ሲል ተወኑ ሲኒን ገኑሳ ሲያሳን ቤይተኒ ወኒ ሲኒን ጀኑፍ ተናሚረ ሂምበሬስ ሲያሳ ሂምቤይተኒ ዋን ሲያሳን ተአከት ዲሞራላይዝድ ወልጎዳን ሂምቤይተኒ ያ ናምኒ ካን ሰደርኩ መሳቲ ሰደር ካሳቱ ቢሰበለ ከንመጡ ሰይዱፈ ሙሚቸ ሚኒስተር አርከቹ እንዴ ዱካነ ሰይቴ ካካኑ መብረሰት ማን ወራቢ ቆፋ ሰይንታ ወርዛፈት تكايس دكان مول سنت تكايس منو مشايول سنت زعفت زعبر بادت موميچ ميرچ ترا خينيا بيرا سينو دافمو هولان جبتودا لافتو توليسن لافتو تيسمبان سفكات بوروروني دنديسن مي سينو مداوچي سفكاتا موميچ خينيا رانتن تركيت تيسمتامي نمني هدوني رابويا جرا خسلاني بقات جولد اكامي فيقب دابو چانسن نغم خيتي دنانا እንደነ አብይ ኮብልላል ያልከው ልጅ ደናነ ነገው ቀብዳ ሙጫን አብይ ንበቀተ ቢያጀቱሰን አከም ጎፈሬ ጉዲሰኒ እንጅሬፍ ከሰ ጉዲሱር አከኸ የከነ ክሊን ሼፍታኒ ደሙን ረወዩ ወረናኖ ዳወቴ ደሙ ጎፈሬ ጉዲሴ ደሙ ተቆተቁ በጣም እንትን ይስና ጃይባቤ ታካ ጃይባት ኢደ ጎፈሬ ጉዲስተኒ እንጅሬ ዳፍ ዳሆታተን ኢደ ሪፌንሰ ዳወተኒ እንጅሬ ዳፍ ዳሆታተን አክበኺ የከነት እንጅሬስ ዋውንዳስ ፍራሃ ጦይተኒት መክሊን ሼፍታተኒ ያተኒ ዱቢንቱን ወረ ዱበርቲ ዳላለቱ ወረማስ ስታይል አፍ ሪፌንሰ ዳወቱ ላለቱ ወረ ሪፌንሰ ፍራ ገባብሱ ሲላለቱ ወረ ሰላለቲ ገሬሸኔ ወረናኖ ዳወቴ ያ ወረ ሪፌንሰ ጉዲፈቴ ጎቱማ ይስን ይፈካት እንዴት ናችሁ ደና ናችሁ ፈይማ ቀብተኒ የቹን ያው እንጅሬ ፍደደሆታተን ናኖስ ዳወተኒ ሸኔት ኢደ ናኖስ ዳወተኒ ሪፌንሳስ ጉዲስተኒ እንጅሬ ፍደሆታቱ እንጅሬ ኦሮሞን ይፈቱ ቤት ያ እንጅሬ መታ ጄቲ ሰርቤጅ ኦሮሞን ዮም ተመታ ቆፋ እንጂ ሰርቢኔ ኦሮሞን እንዴት ናችሁ ነገሞ ቀብተኒ ብት ጆሌን ተኘሰድ ተናኖ ዳወተኒ ካ ዊክ warri naannoo dhawate dubartoota keenya laallatu warra style af dhawate laallatu warri laallatu warra garee shaneedha ka naannoo dhawatu fi ka goofaree guddifatu laallatti dubbiin xiyatun warri lameen kun warri shanee ka naannoo dhawatu fi ka rifeensa guddistee yaa goofaree fakkeessitee gootummaa si fakkaatee deemtu idda waan kana gootee injireef dahoo taatu akkuma kiyya kana kiliinsheef raawwatee haddee naamusaan saba kee deeggarteen deemtu ummata kee jaalatte antummaa sabaa qabaatte quuqama qabaatte dhugaarra ciccite xawal wallummaa dhiiste ejjennoo qabaatte murannoo qabaatte kutannoo qabaatte obboleessa keetii wajjin yoo reegamte sabarratti injifannoo sabarratti injifannoo qeerroorratti rawwayyu akkami nagoma qabdaami mucaan silaa turkitti abiyyi baqate jette san yaa rabbi fayyaa teesse haa deebisu maal godhanga wal keessa jirraami alli mo muci keenya rantan itti simatame baay'ee
kan nama gammachiisu kan dhugumattuu haala gaariitti injifannoo qabnu nama agarsiisu warri daawwachuu barbaadu.